Osoo sadarkaa horuu kana hin geenne haadha ujoollee teetii filadhu. Fedha tantee hin filatin. Ujoollee teetii haadha fili. Sanyii gaarii laalii ujoollee teetii haadha fili. Hintala haadha hubadhu, hintala akkoo hubadhu, intala adeemsa abbaa hubadhu. Ganda jiruuf jireenna kan kee keessa harka kaahee akka ati itti hintala isaanii horattu sii godhutti hin dhalatin. Akka intala itti horatu eega eega nama tahee waa beekee fuudhe akka itti jiruuf jireenna ofii oofu eennu beeka? Abbatu beeka. Soddaan dhufee akkasii mitii akkanatti naa horadhuun taati? Rabbinuu didan taatu. Yaa bada sodda yaa bada sodda. Ay ciisaani maal kama ajabaattu ay ciisa. Akkasii mitii mucayyoo tiyya akkanatti na abadan hin taatu. Waan kiisii isaa jiru irratti hin hakamin 5 qabaaf 15 qabaan beeytu. Qajeelchi ati kennitu kuni birrii isaa mataa garraa taree yookaa aqlii isaa mataa garraa taree yookaa akkaataa inni itti karoorfate irraa dabee jiruun tun diigamti sababaa diigama jiruu tanaan tahin abbaan ilmoo heerumsiifte shar'ii islaamaatiin mahrii isii fuute mana isii argiteef duyda itti gali hisaabni jara lamaanii Rabbii keennarra jira.